Ashamaa harka fuunee ilmaan Oromoo kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoonni YouTube Abdallaa M1, akkamii nagaa jirtu isiniin jecha, baga nagaan naaf jiraattan. Kunoo egaa guyyaa har'aatis viidiyoo gabaabduu wahiitiin walitti deebinee jirra. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana aappiin hundinuu, hunda osoo hin taanes, aappiin irraa aappiin keessaa namni itti fayyadamu waan akka Feesbuukaa, akka Yuutuubii kuni ifaan isaadhaa akka ija nama hin miineef waan babbareedaa itti tolchanii jiru. Har'a immoo ifaa Feesbuukadhaa gara gurraachatti, gara bifa bareedaatti ofirraa dirdiiruu akkamitti akka dandeenyu, akka ija keenya nu hin miine isin agarsiisa. Haga dhuma qophii kanaa naa wajjin turaa, viidiyoo kanaas like gootan malee biran kutinaa isinin jedha. Isin dura garuu warroonni yuutuuba keenyaaf haariya taatanis Abdallaa M1 subscribe akka godhatan jaalaaf kabajan isin gaafanna. Hayyeema, viidiyoo isinitti hin dheeressuu, gara Feesbuukaa isin gasheen ifaa isaa gara bifa bareedatti akkamitti dirdiirachuu akka dandeessan isin agarsiisa. Haga dhuma viidiyoo kanaa naa wajjin turaa, viidiyoo like godha. Hayyeegaa, Facebook keessan ni galtu. Erga Facebook keessan galtanii haala kanaan isinii fida. Facebook keessan hogguu galtanii haala kanaan isinii fide, mataa olii kanarratti, bukkee kanatti gaggaltuu xiyyaan isin agarsiisu kana yeroo tokkoof gacuqaastu. Ergasii haala kanaan isinii fida. Erga haala kanaan isinii fide miila jala gadi buutu. Miila kana jala gadi bu'uudhaan setting kanarratti gad ni cuqaastu. Erga isinii haala kanaan isinii fida. Erga haala kanaan isinii fide bakka kanatti isa kana xiyyaan isin agarsiisu kanarratti cuqaastu jechuu. Isaan xiyyaan isin agarsiisu kanarratti ni cuqaastu. Erga haala kanaan cuqaastanii haala kanaan isinii fida. Amma ifaa adii qaba waan ta'eef off gubbaa jira, on godhattu jechuu. Isin ifaa bareedaa gurraacha ija keessan hin miinetti dirdirratuudhaaf on godhattu jechuu. Isin kunoo gaa akkuma akkanatti argaa jirtan on hoggaan godheen ifaan isaa gara bifa bareedaa gurraachatti ija kiyya akka naan miine narraa dirdiramee jira jechuu. Ifaan adiin ija nama lola waan ta'eef kunoo gaa gara kanatti nu deebi'ee jira. Amma bifa bareedaa kana nu deebi'ee jira. Gaa Feesbuukii deebinee ilaallu, meekee deebinee walumaan laalla. Haala kanaan kunoo gaa Feesbuukni keenya guutumaa guututti bifa gurraacha bifa bareedatti nu deebi'ee jira. Haala kanaan itti fayyadamaan isin jaa, haala kanaan haala bareedaadhaan jira jechuudha. Isa kana haala kanaan itti fayyadamaan isin jaa. Asumaan Feesbuuk kiyyaa warroonni hin beeknes isa kana jala galuudhaan barumsa tokko tokko waan jejja'u asirraan baasuuf asirraa barumsa nannagaa argachuu ni dandeessu. Haala kanaan itti fayyadamaan isinin jaa. Asumaan warroonni peejii kiyyaaf hariya taatan Abdallaa Hammee kajoo kana follow godhadha, mallattoo like isa kanallee tuqaa. Haala kanaan wantoota barnoota tataan tokko tokko asirratti nan baasa waan ta'eef as jala waan ji'u argachuu ni dandeessu jechuu. Haala kanaan Facebook keessan ifaa isaatti fayyadamaa. Viidiyoo isinitti dhiyeessee jira, nagaa jiraadha.